Yaa afaan Oromoo, wannin sidhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Adaba imaltu'uu. Tokkoffaa, namni hoggaa hajjii godhu'uu ka'e, nama diin isaa jabeeffatuun mariyatu'uutu barbaadama. Yaroo tana, yaroo tanan hajjii godhu'uu ka'e, akkam je'ee. Lammaffaa, yoo hajjii godhu'uu murate, salaata istikhaara'aa salaatun ni barbaadama. Raka'aa lama kan fardii hin tayin salaata. Raka'aa duraa keessatti suuraa Kaafiruunati qara'a, eega faatihaa qara'ee. Ammoo raka'aa lammadaa keessatti faatihaa booda suuraa Ikhlaas qara'a. Ammoo eega salaammatee du'aa'ii istikhaara'aati qara'a. Isiin hunoo tana: Allaahumma innii astakhiiruka بعلمك، وأستقدرك بقدرتك، وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن ذهابي إلى الحج في هذا العام خير لي في ديني ودنياي ومعاشي وعاقبة أمري وعاجله وآجله، فاقدره لي ويسره لي، ثم بارك لي فيه. اللهم وإن كنت تعلم أنه شر لي في ديني ودنياي ومعاشي وعاقبة أمري وعاجله وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه، وقدر لي الخير حيث كان، ثم رضني به. Yaa Rabbi, beekumsa keetinan waan naaf tolu maraxadha, dandeeytii teetinan waan naaf tolu hunda argatuu dandaya. Yaa Rabbi, kennaa tee guddoodhan si kadhadha. Ati ni dandeessaa, an hin dandayuu. Ati ni beeytaa, an hin beekuu. Ati kan waan fagaate hunda beekuu. Yaa Rabbi, yoo wannin hamilu kun, amata kana hajjiin kun, diinii diinaggee keessatti ammaa fi booda kan naa tolu taate, naa laaffisii, naa argamsiisii, barakaa keessa naaf kaayi. Ammoo yoo kan naaf hin tolle taate, narraa achi qabi, nallee irraa qabi, waan biraa gaarii, waytii biraa gaarii naaf tolu bakka inni jirutti na qunnamsii, naa argamsiisi, naa kenni, na aminfachiisi. Eega du'aa'ii tana qara'ee, haajaa isaa tan deemuuf maqaa dhawe. Yoo waan san qalbiin isaa jaalattee itti mirqaante, itti seeneti dalaga. Yoo kaan irraa dhaabbata, istikhaaraa takkaayuu salaata fi du'aa'ii tana deddeebisa hanga torbatti, hanga qalbiin isaa itti gammaddu. Yoo salaata fi du'aa'ii san dhaqqabuu dadhabe, takka dhaqqabuu baate, odoo dalaga'atti hin seenne, yaa Rabbi, waan gaarii na qunnamsiisi, hamtuu narraa qabi je'ee itti seena. Namni hoggaa waa dalagu'uu ka'e odoo ittin seenne namaan mariyatu, takkaa istikhaaraa godhee Rabbi khadhatu, abaduma hin hoongayu. Akka nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatuu, nuun je'an: maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara je'anii. Sadaffaa, duuba hoggaa hajji'iif murate dilii hundarraa tawbatu'uun, miidhaa nama miidhe hundarraa bayu'uun, deynii hanga dandayutti ifirraa galchu'uun, amaanaa namaa ta isa bira jirtu ifirraa galchu'uun, deebisu'uun, nama itti balleesse hundarra dhiifama yookaa awfii barbaadu'uun dalagaa hajji'ii jalqaba. Akkasuma waan dhaammatu hunda katabee odoo safara yookaa amna hin jalqabne ol kaaya. Afraffaa, akka haadhaa abbaan isaa isarraa jaalatan godhu. Shanaffaa, horiin inni hajji'iin godhu horii halaal tayuu jabeessuu. Jahaffaa, sinqii yookaa galaa heddommeeffatuu, akka haajamaa gargaarun isaaf mijjaayu. Torbaffaa, waan hajji'ii je'ee bitatu keessatti harka bal'atu. Saddeeteyfaa, sinqii keessatti namaan walitti ida'atuu dhabu, ammoo waan qaban bakka takkatti walitti qabanii nyaatun homaa hin qabu. Saylaffaa, hoggaa hajji'iif deeman yaabbatu'uutu gaari'i. Kurnaffaa, nama wajji deemu kan isaan wal tayu argatuun ni barbaadama. 11ffaa, hoggaa deemu fi hoggaa deebi'ullee meeshaa naggadarraa harki isaa qullaa tayuun ni barbaadama. 12ffaa, deemsa jalqabuun isaa guyyaa khamisaa, yoo dadhabe guyyaa isniinaa tayuun ni barbaadama. 13ffaa, hoggaa safaraaf takkaa imaltu'uuf mana isaatii bayu raka'aa lama salaatun ni barbaadama. Raka'aa duraa keessatti eega faatihaadhati suuraa kaafiruunati qara'a. Kan lammeeysa'aa keessatti suuraa ikhlaas qara'a. Eega salaammatee aayatul kursii qara'a. Wanni hadiisatti dhufe, nama hoggaa mana isaatii bayu aayatul kursii qara'e hanga deebi'utti wanni inni jibbu isa hin tuyxu jechu. Akkasuma suuraa yaasiin qara'uun ni barbaadama. Suuraa yaasiin qara'uun waan hamtuu hundarraa nagaya nama argachiifti. Eegasii qalbii takkaan waan gaarii addunya'aa aakhira'aa kadhata. Rabbiin safaraa fi waan birallee isaaf laaffisuu kadhata. Akki ji'u: Allaahumma bika astaciinu wa calayka atawakkalu. اللهم ذلل لي صعوبة أمري وسهل علي مشقة سفري وارزقني الخير أكثر مما طلبت واصرف عني كل شر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري اللهم إني أستحفظك وأستودعك نفسي وديني وأهلي وأقاربي وكل ما أنعمت علي وعليهم به من آخرة ودنيا فاحفظنا أجمعين من كل سوء يا كريم. معنان إسا يا رب يا واق سينان غرغار صفت ستين إركد waan natti jabaate naa laaffisi, rakkoo safaraa narraa xiqqeessi, karaa naa laaffisi, waan gaarii hangan an barbaade caalaa naa kenni, waan hamtuu hunda narraa qabi. Yaa Rabbi garaa na tolchi, dubbii tiyya naa laaffisi. Yaa Rabbi lubbuu tiyyaa fi diin kiyyaa fi fira kiyyaa fi aanaa kiyyaa fi waan addunyaa fi aakhira irraa naa fi nama kiyyaan qananiifte mara cufa si bira kaayadhe, sitti dhaammadhe, si tiisisiifadhe. Hunda keenya waan hamtuu hundarraa eegi yaa Waaqa yaa arjaa. Duuba hoggaa du'aa'ii tana godhatee bakka taa'uu deemsaf ka'e wanni je'u: اللهم إليك توجهت وبك اعتصمت اللهم اكفني ما أهمني وما لم أهتم به اللهم زودني التقوى واغفر لي ذنبي ووجهني للخير أينما توجهت. معناه إسا يا رب أنجرخي جرجلي ست ديسي يا رب waan na yaachisee fi waan an itti yaaddawin mara naaf ga'i, naaf toli. Yaa Waaqa sodaatee sinqii naaf godhi, dilii naaf araarami, bakkan itti garagale hundatti waan gaarii na qunnamsiisi jechuu. Afraffaa hoggaa amnaa ka'e warra isaati fi ollaa isaa hiriyaa isatti dhaammatuun isaanis itti dhaammatuun ni barbaadama. Wanni waliin je'an: أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم أعمالك زودك الله التقوى وغفر ذنبك ويسر لك الخير أينما كنت. معناه إسا دين كيتفي أماناته dalagaan tee hundi nagayaan sii dhumuu Rabbittan dhaammadha. Waaqni sodaa isaa siif haa kennu, dilii tee siif haa araaramu. Bakkuma jirtu hundatti Rabbiin waan gaarii hunda siif haa laaffisu. Shanaffaa hoggaa mana isaatii bayu wanni barbaadamu hunoo akkana je'u: Bismillaah. Tawakkaltu cala Allah, walaa hawla walaa quwwata illaa billaah. Allahumma innii acuudhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Ma'naan isaa, maqaa Rabbiitinan amna jalqaba. An Rabbitti irkadhe, heelan humniti Rabbiin malee hin taatu. Yaa Rabbi, an ifii jallatu'uufii namni biraa na jallisu'urraan sitti maganfadha. Ammallee an ifiin kara'arraa maqu'uufii namni biraa kara'arraa na maysu'urraan sitti maganfadha. Ammallee an nama miidhu'uufii namni biraa na miidhu'urraan, ammallee an wallaalu'uufii namni na wallaalchisu'urraan sitti maganfadha. Du'aa'ii tana namumti mana isaatii bayu hundi qara'uun ni barbaadama. Jahaffaa, hoggaa manaa bayee waa yaabbatuu fedhe bismillaah je'u. Hoggaa yaabbate wanni je'u: Alhamdulillaah, subhaana alladhii sakhkhara lanaa haadhaa wamaa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun je'a. Ma'naan isaa, maqaa Rabbiitinan waan kana yaabbadha, faarunta Rabbii waan kana nuu kenneeti, qulqullummaan kan Waaqa waan kana nuu laaffiseeti, inni waan isaan hin malle hundarraa qulqullaaye, odoo inni waan kana nuu laaffisuu baatee silaa laaffifatuu hin dandeenyu. Nuti du'aan gara isaa deebina jechu. Eegasii eega yaabbatee wanni je'u: Alhamdulillaah, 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 faarunta Rabbiiti, faarunta Rabbiiti, faarunta Rabbiiti, hoggaa sadii. Ma'naan isaa, galanni kan Rabbiiti jechu. Eegasii wanni je'u: Subhaanaka Allaahumma innii zalamtu nafsii faghfir lii fa innahu laa yaghfiru dhunuuba illaa ant. Allaahumma innaa nas'aluka fi safarinaa haadhaa albirra wattaqwaa wa min alcamali maa tuhibbu wa tardaa. Allaahumma anta assaahibu fi ssafar والخليفة في الأهل والمال. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنقلب في الأهل والمال والولد. Ma'naan isaa, yaa Rabbi, qulqullummaan teeti. Yaa Rabbi, an cubbuu dalagee, dilii dalagee, lubbuu tiyya miidhee naaf araarami, si malee namni dilii namaaf araaramu hin jiru. Yaa Rabbi, safara kana keessatti waan gaarii nu qunnamsiiftee sodaa tee nuu kennuu si kadhanna. Yaa Waaqa, siitu safara yookaa imala keessatti nu wajji jira, waa hela nuu taya, siitu warraa fi horii keessatti nuu hafa. Yaa Waaqa, cinqii safararraa sitti maganfanna, ammallee hamtu'uun biyyatti deebi'urraa sitti maganfanna, akkasuma warraa fi hori'ii fi joollee keessatti hamtuu argu'urraa sitti maganfanna. Torbaffaa, halkan deemuu heddommeessu'uutu barbaadama. Halkan. Dachiin ni maramti. Saddeeteyfa, namni hajji'ii deemu quufa wasanaa bayerraa ammallee waan boona tayerraa fagaatu. Namni hajjii godhu boosaya, karaa laafa'aan haala gaari'iin namaa wajji jiraatu, namaa moromu'uu fi namatti rakkisu'uu fi nama miidhu'urraa fagaatu, jecha hamaa hundarraa arraba isaa tiisu. Saylaffaa, kophaa imaltuu bayuun deemuun ni jibbama. Tanaaf jecha namaa wajji deemuun ni barbaadama. Yoo namni sadii ol karaa wajji yaa'e, nama isaan keessaa isaanirra caalu mataa godhatu, eegasii waan inni je'u dhagayu. Kurnaffaa, wanni gaarin yoo dachii ol fuudhamtu'utti dhufe Allahu akbar jechuu, yoo dachii gabbuutuu akka lagaa fa'atti dhufe subhaanallah jechuu, akkaan qooqa ol fuudhu'uu mal'etti. 11ffaa, yoo ganda yookaa mandara yookaa manatti dhufe hunoo akkana je'uutu barbaadama: Allahumma innii as'aluka khayrahaa wa khayra ahlihaa wa khayra maa fiihaa wa a'uudhu bika min sharrihaa wa sharri ahlihaa wa sharri maa fiihaa. Ma'naan isaa, yaa Rabbi, toltuu biyya tanaa, ta warra bakka tanaa, ammallee toltuu bakka tana keessa jirtun si kadhadha. Yaa Waaqa, hamtuu yookaa balaa biyya tanaati fi ta warra biyya tanaati fi balaa biyya tanatti takkaa keessatti uumamterraan sitti maganfadha. 12ffaa, yoo bakka takkatti hiikkate takkaayuu qubate, wanni barbaadamu takkaa sunnaan hunoo akkana je'u: a'uudhu bikalimaati illaahi taammaati kullihaa min sharri maa khalaq. Ma'naan isaa, jechoota Waaqaa guutu'uunan guutuudhanan balaa waan inni uume hundarraa maganfadha jechu. Ammas du'aa'ii cinqi'ii takka asii fi bakka biraa hundatti qara'uun ni barbaadama. Du'aa'in sun hunoo tana: laa ilaaha illa Allahu al-aziimu al-haliim, laa ilaaha illa Allahu rabbul arshil aziim, laa ilaaha illa Allahu rabbus samaawaati as-sab'i wa rabbul arshil kariim. Ma'naan isaa, Rabbii guddaa obsa qabu malee Rabbiin biraa hin jiru, Rabbii arshii guddoo uumee qabu malee Rabbiin biraa hin jiru, Rabbii samii torban uume kan arshii gaarii uumee qabu malee Rabbiin dhibaa yookaa biraa hin jiru jechuu. Ammas du'aa'ii as deemtu tana hoggaa hunda yookaa mara deddeebisanii qara'uun ni barbaadama. Isiin: yaa hayyu yaa qayyuum birahmatika astaghiith, yaa hayyu yaa qayyuum birahmatika astaghiith. Ma'naan isaa, yaa Rabbi, yaa jiraa duuti isaan hin malle. Dureysa hin deeyne rahmata keetinan dirmachuu sirra barbaada, dirmachuu sirra barbaadaa na furi jechuu. 13ffaa hoggaa waa yaabbatu hunda akki je'u: bismillaahi majreehaa wa mursaahaa inna rabbii lagafuurun rahiim. Ma'naan isaa amni isi'iiti fi dhaabbatiinsi isi'illeen maqaa Rabbiitini, Rabbiin kiyya kan namaaf araaramu, kan rahmata namaaf godhu jechuu. 14ffaa hanga safara yookaa imala keessa jiru lubbuu isaati fi nama isaatif, jaalalloota isaatif, namuma islaamaa hundaaf du'aa'ii godhuu, toltuu addunya'aa aakhira'aa Rabbi isaanif khadhatuu akkaan heddommeeysun ni barbaadama. Du'aa'in nama imaltuu jiruu hin deeffamtuu, ni qeebalamtii. 15ffaa wanni musaafirarraa barbaadamu xahaaraa malee deemuu yookaa taa'uu dhabuu. Xahaara'aan rafuu. Wanni akkaan jabeessuu qabu salaata waytii Rabbiin karaa godhe keessatti tiyfatee salaatuu. 16ffaa wanni barbaadamu hanga safara keessa jiru tola namaa oolu'uuf bololuu, bishaan nama obaasu'uun, beelayaa nyaachisu'uun, nama dadhabe yaabbachiisu'uun, daaraa uwwisu'uun. Irra caaltun sadaqa'aa tan haajama'aa.